Haye. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'd. Barumsi keenya kaarra ka darsii seylafaadha. Darsii kitaaba al-waajibaat mutahattimaa ragaa jaalachuu juurra jira. Torbee dabre wa daliilu sidqi laa ilaaha illallah dhugoomsuu irratti ragaan yookaan ammoo daliilli barannee turre. Har'a immoo laa ilaaha illallah tana jaalachuun sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaa isiidhaa barachuu deemna. Laal. Laa ilaaha illallaan kan hin dhugoomsine, kan hin jaalanne laa ilaaha illallaan taatu. Afaanumaan laa ilaaha illallah jechuudhaaf hin taatu. Laa ilaaha illallah tana jaalachuun sharxii laa ilaaha illallah ta'uu irratti ragaan qawluhu ta'aalaa jee jecha Rabbii ol taheeti. Horii gurraa fudhadhu dhaggeeffadhu goo. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا. حيه ومن الناس المنا مرة من يتخذ نما قرأ تجرى نما تاسفة تجرى من دون الله ربي قدتي أندادا قب شريخة يوخانا مو وداقة وان قبرو تك خقرأ تجرى يحبونهم وان قبراسان خجالتا كحب الله أكمو من تون ربي جالتنتي خجالتا دي يجي أكمو من تون ربي إساني جالتنتي خجالتا جتو أكمو من تون لا إله إلا الله جالتنتي خجالتا جتو والذين آمنوا ور ربي أمنيتو ور لا إله إلا الله جل بتميتو أشد حبا لله أمة مشركة مخالقة قبل قبي كبروا سنرة جبادة جالة ربي جالة شو خيست يجو مخالقة إسان جالة سنرة مؤمنتوتا جالة مؤمنتوتا تيتو الرجب دودا جي ربي جالة شوت. ومن الناس المنا مرة من يتخذ نما قدرته تجرى من دون الله ربي قدتي أندادا شريخ خقدو تجرى يحبونهم مخالقة قبري قبي بادري عبد القادر أي مكة أو جمجمي سن خجالة كحب الله أكم من تون ربي إساني جالة نت خجالتاتي يجي والذين آمنوا من توت ربي أمنيتو أشد جبودا حبا لله ربي جالتو الرجبودا جالة وري مخالقة جالة الرا هجي. وقوله أماس يا ربيتي يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي أمن يا ور خيسا دوبان تله يا ور إسلام من بريد جتشو يا أيها الذين آمنوا جي ربي نقول ما يامو مقا جملات ما يام خاني نمني هون تجلت فلان جتشو سلاني في ديما جي قرواچني سلا ديما قرواچخي جي ديما نياف سلا عرب جي عجمني نياف سلاني في عجم جي عربني نياف سلا ديرا جي غبابا نياف ربي مقا جملات ما يام جي ما شاء الله حق ربي وامچ وانجر الدنيا تنر ما ونغرن يا أيها الذين آمنوا يا ورقيسا دوبان تولي ربي أمن من يرتد منكم نمني سن الراديبي عن دينه أمنتي ساديسي خنسين الراغرة غير إسلام ما ديسي خيبود ديبي غير كفر ما مشرك ما تشدي حديبي فسوف يأتي الله غنا ربي أمتي فجرات بقوم أمته يحبهم خنيسان جالت. Wayuhibbuunahu, kan isaanilleen isa jaalatan. Adillatin ala almu'miniina, mu'mintootaaf garaa laafoo ka tahan. Adillatin ala almu'miniina, mu'mintootaaf amrii lallaafisoo ka tahan. A'izzatin ala alkaafiriina, kaafira irratti amrii jajjabeessoo ka tahanii jee. Yujaahiduuna, ka qabsaawaa, fi sabiilillaahi, diin Rabbii ol qabuudhaaf ka qabsaawaa, ganaa Rabbiin ummatee fidataa. Walaa yakhaafuuna, kan sodaanne, lawmata laa'im, sigaala warra waa sigaaluu kan hin sodaanne jee. Laalaa. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra keessaa duubaan tole, man yartadda minkum an diinihi, namni islaamummaa irraa garagale, laa ilaaha illallah tana didee harraa deebi'e, islaamummaa fudhatee, eega fudhate booda harraa garagale, islaamummaan islaamummaa haqaatii miti jee harraa deebi'e, amantii isaa bareedduu tana gadhiisee harraa deebi'e, fasawfa yaatillaahu, isinirraa kan kasit deebi'e, fasawfa yaatillaa, gana Rabbiin fidachuu jiraata, biqawmin, ummata fidata, yuhibbuhum, kan isaan jaalatu, wayuhibbuunahu, kan isaanillee Rabbi jaalatan, adillatin ala almu'miniina, mu'mintootaaf amrii lallaafisoo ka tahan, gara laafoo ka tahan jechuun mu'mintoota ni maxxanfatan, rahmata godhuu fi keessatti, isaanii rifatuu keessatti, gargaaruu keessatti, cinaa dhaabbatuu keessatti jechuudha. Yoo tokko biyya Arabaatii waa tahe asii kun rifata. Biyyoota addunyaa kan fadhe keessaa yoo tokko waa tahe kun asii wujilaalata jechuudha. A'izzatin ala alkaafiriina, amrii muumintoota, amrii kaafirtoota irra jajjabeessoo ka tahanii jedhe. Yujaahiduuna, ka qabsaawa, fi sabiilillaahi, diin Rabbii ol qabuuf, diin Rabbii tajaajiluuf, diin Rabbii mul'isuuf ka qabsaawa. Walaa yakhaafuuna, kan sodaanne, lawmata laa'im, sigaala warra waa sigaalu kan sodaanne jedhe. Waanuma sigaal jedhan inuma sodaatan isaan. Akkasi. Ani sigaal hin beeku siin jee si bira kota. Dhuguma jirtu si himee jechuudha. Aboluun na sigaalaan hin jiru isaan bira. Nuti immoo aboluun maaree naan jea waluma sigaalu halkanii guyyaa. Wamina sunna, ragaan hadiisa irraa, maa sabata fi saxiix, waan Bukhaar keessatti jiruutu ragaadha. An Anasi radiyallahu anhu, Anas irraa odeeffamee Rabbi irraa haa jaalatu, qaala, ni jee Anasiin, qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii ni jee, nagayaa fi rahmanni isa irratti haa jiraatu jee, salaasun man kunna fiihi wajada halaawata al-iimaan jee. Salaasun, waa sadii jee, man kunna fiihi, namni waa sadii isa keessatti tahe, wajada, ni arka, halaawata al-iimaan, mi'a iimaana arkaa jee. Garii riwaayaan immoo, gariin nuskaa garii, wajada bihinna halaawata al-iimaan jaa. Haaya, salaasun man kunna fiihi wajada halaawata al-iimaan, namni isa keessatti waa sadii tahe mi'a iimaanaa ni arkaa jee. Haaya, tokkoffaa, an yakuuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimmaa siwaahuma, an yakuuna Allahu, Rabbiin tahuudha, wa rasuluhu, fi ergaan Rabbii tahuudha, ahabba ilayhi, gara isaa jaalatamaa tahuudha, mimmaa siwaahuma, waan isaan lamaan malee jirurra Rabbii fi ergamaan Rabbii gama isaatti jaalatamaa ta'u jechuudha. Laal. Yoo Rabbiin lubbuu teetirra gama keetii jaalatamaan ta'in, imaanni kee hin jiru, kisi quba qabaadhu laal. Imaanni kee deebi'u. Gaafa kaan Umariin radiyallahu anhu wa ardaa, yaa Rasuulallah, sii fi Rabbii hunin jaaladha jee, Rabbii nin jaaladha, sillee nin jaaladha, waa hundarraan isin jaaladha lubbuu tiyya malee jee. Imaanni kee ganaadha jee Rasuulli. Achii duba, yaa Rasuulallah, Rabbii fi atii hunin jaaladha, horii qabeenya kiyyarra ilaa nafsee tiyyarra waa hundarra caalaa isin hin jaaladha. Al'aana yaa Umar, al'aana yaa Umar jee duba. Ammaan tana imaanni kan kee guutame yaa Umar horii jee. Laala. Rabbiin gama keeti jaalatamaa tahu, kalimaan laa ilaaha illallah gama keeti jaalatamtuu tahuudha. Lubbuu teetirra, qabeenya keetirra, horii ilmaan keetirra, jaarsaa jaartii teetirra jechuudha. Isinii galaami? Hayyee. Wa an yuhibba al-mar'a, ilma namaa jaalatuudha, laa yuhibbuhu, kan hin jaalanne dantaa duniyaatiif. Illaa lillaah, Rabbumaaf jecha malee kan waan biraa takkaaf hin jaalanne. Lakki, inni kun na fayyada, gaaf tokko kana naa ta'a, gaaf tokko waa naa godhaadhaaf kan hin jaalanne jechuudha. Rabbumaa jecha jaalachuun sirraa arkamudha. Wa an yakraha, ammaas jibbuudha, an yacuuda fil kufri, kufrummaadha deebi'uu jibbuudha, ba'da id anqadahu Allahu min, eegaanii fi Rabbiin kufrummaa san keessaa si baase gara kufrummaa deebi'uu jibbuudha jee. Kamaa yakrahu, akkaanii fi jibbutti, an yuqdafa finnaar, ibidda keessa darbamuu akka jibbutti, eega takka islaamummaa jaalattee, islaamummaa fudhattee, islaamummaa jala deemte kufrummaa deebi'uu jibbuudha jee. As keessatti ilaala gaa yaaboo. Har'a barumsa guddaadha. Bakki nuti ittiif madaalu as keessa. ومن السنة ما ثبت في الصحيح، رجان حديث الرا وان بخار كيس جروت رقادة، عن أنس رضي الله عنه قال، أنس الرا وديفمه رب الراها جالته نجي أنس كين يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jee nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، namni isa keessa waa sadii ta'e، ثلاث waa sadii je, haalli sadii yookaan ammoo wanni sadii namni qoma isaa keessa jirtu، من كن فيه namni isa keessa taate, qoma isaa keessa namni taate، وجد حلاوة الإيمان، waan sadeen saniin mi'aa iimaanaa ni arkaa jedhe. Tokkoffaa، أن يكون الله ورسوله أحب إليه، Rabbii fi rasuulli gama isaa jaalatamaa tahuudha waan isaan lamaan malee jirurra achi laala. Rabbii fi rasuulli gama isaati jaalatamoo tahuudha waan isaan lamaan malee jirurra, hattaa lubbuu isaatirrallee jedhe, waa hundarra Rabbii fi rasuulli gama isaa jaalatamoo. وأن يحب، lammaffaan ammoo، وأن يحب المرء ilma namaa jaalatuudha، لا يحبه kan ilma namaa kan hin jaalanne dantaa duniyaatiif jecha، إلا لله Rabbuma ol ta'eef jecha malee kan hin jaalanne jechuudha. وأن يكره، sadaffaan jibbu، أن يعود في الكفر kufrummaadha deebi'uu jibbuudha haji ilmi namaa، بعد إذ أنقذه الله منه eegaanii fi Rabbiin kufrummaa sanirraa isa eewalee isa baase kufrummaa deebi'uu jibbuudha. كما يكره akka jibbutti، أن يقذف في النار ibidda darbamuu akka jibbutti jedhe. Yaaboo ilmi Rabbii waami'a. Rabbii warratti fayyadamu nu haa taasisu. الله سبحانه وتعالى أعلم. Barumsa keenya kaarraa asirratti ilaalla. Insha Allah torbaan darsiitti aantuu walitti deebina.